bareecha wooma kana waa bareecha wallahi lazim nadabbaroo yoo wanni kana geema keessaa wani an jaaladhu tamii beeytani leenca ilmoo fi haadha san dhuftee laal jettee takkanatti bira naannoyti ilmoon sunis amma takkaa jira jara akka daansii taphatu tokko akkala daansii taphatu tokko jira tiiktookaraa isa san faadha ammas isa sanii bibi akkanatti gadheeraa san arba janii jira arba janiin kaa haadha baatee qixaata waan wiin waan wiinii miti kai qixaata amma qixaata akkasiisa qixaataa mi amma sirraan qaba. Thank you barraaq galatoom. Ati mataa na ho'isinii qabi mee qabi oduu dhiisii qabi. Takkaa fi maal? Faamilii wal gargaaraa taaptaaf godhaa. Quufee wallahi namichi kun quufee mataa kiyya. Mataa kiyya irratti ni quufee mataa kiyya irratti. Faamilii hundi keessanuu wal gargaaraa taaptaaf godhaa. Wallaahi. Taaptaabii qannastan faamilii taaptaabii qannastan. Taaptaabii qannastan leesh qannastan. Itti muddaa har'a joka kiyyaana mileena cabseesan rabbinaa fidi har'a. Wallaahi lazim har'a jara kanaan waa irraan fadda wallaahi. Isinii miti taaptaabiin. Jara kanaan galatooma wallaahi lazim galatooma wallaahi. Wallaahi galatooma. Wallaahi galatooma. Tiiktookiin kiyyana miidhameeti. Ilaala tiiktookii kana yoo Oromoon guyyaa sadii keessatti naan deebisin diliin tiyya isin hin deebtu haa isin jecha moo jechaa miti jettanii jecha kiyya hundanarraa waraabbattanii fooloo ittiin guddifatan aboo haqan isin irraa qabaa bar fooloo meeqa ittiin naan guddifatan woo faate jala jeerta arbisoo sodaadhu wallahi sheer naa godhu kooppiliinkii naatti muddu waa takka ittiin hojjetan ilaal waa takka ittiin hojjetan warra ittiin hojjetate gaafadhu waan takka ittiin hojjetan an sagalee tante ittiin hojjetan jecha moo jechaa miti inna lillahi wa inna aaddeeti ya hogga silkiinaa sawitu ittiin fayyadamti sineenyu laaga obsa thank you galatoom osoo laayibii namarra teessus sagalee xiyyaan ittiin fayyadamtee jirta dhabaate akkanan jeeyin laa hin fayyadamne abaa 12 gaayis ati bar nama bar hirriba keessallee barate laali hirriba keessallee ala hojjee irraa barate Animo. Subhanallah. Wallah WhatsApp bisa ni riba kesa na barra istate an imbenon. Lubbu na anjete. Bultiin an diigami. Ama ko afur guuta guys bultiin an diigin. Bultiin an diigini. Osoo ati jaarsa qabaatte sila amman deemee lataan ammaffaadha deemee fuudhaa miti. Ati moo? Jaarsa kiyyaa wasi barsiisuu? Ka qilleensaa moo? No ka qilleensaati. Maa guddaa? Deemaati maa gizee kan keetiin balleessine? Hayi. Ka gizee ofii darbu ka gizee namaa malee daffaar. Osoo wanti guddaan naa kenna malee. Itti iyyigaa itti sheer godhadhugaa wayi. Jaarsi kiyya laal tokkoffaa sibiila kaasaa. Waan giiftoroonni kiyyanaan jiran wallaahi lillazii maadhafaate tana malee waan giiftoroonni kiyyanaan jiran nin godha qaalii isaanii. Buusi jennaan hin buusu. Isaanii miti namni na taphsiisu. Habibi dhaggeeffadhu gizee duratti ati 500 balleessitu san abbaa kiyyan naa kenne si fakkaate bargiiftaroota naa kenne 500 balleessitee miti duratti namni ta'uu fi bichaa maal haala jiran rabbi jedhaati 500 balleessinaan callisee barani. Gotiidha bash wallaahi 500 balleessinaan dhiiseen aadiidha geemiidha jedhee. Baqaraan kun 500 balleessinaan jedhaa gadhise yaaniin 500 balleessa jennaan idaana baasee yoo
والله ربي إذا أنا باسيو انتي أنا ساعاتي نبي نبي نجري كانت تولك أنا ولك ربي إذا أنا باسي بونا تانك ولا توم هاي وفي يو برو ونوني برو ما namni akkamitti geema diddeemaa jiru maaliif addaan kuttate geema maaliif addaan يتي kuttate أنا كمان لما صار صجرة تدان كنت أسيجي جبتي سي كنمي yoom أنكو ما لما صجرة تدان كنت أمياتي way eessatti anaa kee kuma sadiigee eessatti addaan kutee obboleette kun namaata jala jira yeroo san namaata jala jira haadha baatee rabbi sodaadhu إسبيتشالن جنة wallahi isaa 100 laala kan kee 100 addaan kutee obboleetti nama dhaggeeffadhu والله بالله دبة تربة ميتي أتي دبة جها جرتا حواس fudhata naannii fudhatta لكن فدو أتي دبة جها جرتا أنكم دبة شنجرة كما دبة شنجرة دا كنت نامني ليس تعذبوا جرا والله إنجرين أمو لا رب اللي نامني ليس تعذبوا جرا والله إنجرين توقفا وما في بس هديت نمبوسني والله كما دبة سديتي ميتي نيك كدرا دفعت asirratti amma waliin taphannaa laala yaa'iin natti ni goota obboleetti إسبيتشالن جي يوم رفني أتسكوتي أنا سنان كوتا yaa'iin natti ni goota ammas wajjin tattaphadha يا إيمان سي قرارن كرامنا نراكم فلسين جرا جراني bakka yaa'iin natti godhe ergi tapha tana malee laal waa tuuxee taanan waa diidee taanan fedhu haa dhufuu baatu fedhu akka fedhu haa ta'u haa deemu bakka itti fufi ergi Yaboo jaarsuma si fuudhuuf rabbi obsa rabbi haa kennu. آمين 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 محمد بيان Wallahi jaarsa yoo rabbi sitti kennallee nama akka kiyyaatitti obsa hin qabne ka aaree giingisu ka akkanatti kabalaan akkanatti si jajjaamsa. Rabbi sitti haa kennuun siin jedha. Waan bar waan hin jedhuun dhabee baran. Wallahi. Hawame guys lamaan baay'isa. Taaptaabii naatti muddaa namni jaarsi kiyya sijjamma sirra obsa qaba jaarsi kiyya masgiida keessaan bahu ammallee taree deebi'eetiin osoo awwaan barbaade balleessee iyyuu jaarsi kiyya baga balleessite nama naan jedhu malee akka kan kee kana akkana nama ija akkana goggodhatu miti bara akkana goggodhattaa bar jaarsi kiyya baga balleessite nama naan jedhu baga balleessite si daggaargish nama naan jedhu jechuudha. Nama yoo dhungattes baga dhungattes hin jaa. Abbaa feete dhungadhu naan jedha. Dayyuusa janiin san nabi Muhammadu dayyuusa jedheen osoo inni taa'u namni beela taa'ee dhungatu. Laala dayyuusaa miti inni. Lubbuu ati Wallahi dayyuusa. Jaarsa keetu dayyuusa osoo inni taa'u namni beela taa'ee dhungatu moo. maam namni na bira taa'ee nama dhungatan inshaallah osoo inni lubbuun jiru inni du'eetu hanka biraatitti inni hirmuu dhaabadhee hafa. Fayyaa qabaa inni du'eetu dhaabadhee hafa malee kabiraatitti inni hirmuu. Ati jaarsi kee anaati dawaa anaa sii qabaadha baatee anaan malee hin toltu ati. Kanatti mataa keessa gassi. Faamilii ababaa torba namni garagaraa. Namni garagaraa ababaa torba. Namni garagaraa ababaa torba. Ababaa torba. Bililee. Yaasiin kana fuudhoo naa godha. Please yaasiin kana fuudhoo naa godha. Warra jireenya hunda keessa na fuudhoo naa godha. Yaasiin kana fuudhoo. Baaliyyoo kiyya kana hunda isaanii nama waan asirraa ol daddarbu kana hunda isaanii ishii laa jaraan asin na dhungadhaa jettiin ani hin beeku akkas laboon bar waamii qallaa yoo ta'e namittiin tun asin na dhadhaa jettiin laa mallaa tiita na bareeddu maali boo wayi. Guys banna Bakka hunda namaa adeemsifte jirti jechuun qabeenya nama as gammalee maal ta'e jettanii yaaddan. Oya trippili wanno sani garsa. Trippili fayyadamaa guys use the triple. Trippili da guys trippili. Trippili fayyadamaa. Trippili fayyadamaa. Leencaan adabsiisu.
Barraaq galatoo. Gaayis tirippilii fayyadamaa. Inni kun akka daqiiqaan 28 gadhuma. Wallahi bakka fedhe yoo gattu qanis abaddan anammoo attu. Laali. Bilillee as laali. Isii kana gattuta kunoo bakka kana gadi tutta laali. Bakka kana gadi tutta kunoo sanduuqa kana keessa akkana yoo gadi tuttee jette akkanatti. Hayi maa naatu qabuu dide. Beeshi naatu qabuu dide. Godhee akkasii ajjeesa. Nan beektu ana nan beektu nan tuttuqi. An warra tuttuqamu sanii miti. Amma taraa tana ni adaba itti mudda taraa tana. Faamilii hundi keessan taa'u godha kanaa taasisa tokko. Adabi warri jettan hin geenye. Maaf na adaba wanni na adaba wiinii lamaan na adaba biyyee nyaattanii. Hoolota. Taa'u godha gaayis. Faamilii triple. Amma kana yoo namoota na adaba jala jiranii gaayis isa jala jiran ijoolleen tiyya deemte ana. Gaayis trippiliidha wal gargaara. Arafaatee an tapha laman simoo eebar. Habibi wiinii lamaan na adabda. Ati waan warri koomentii haasa'u fuutee natti naasa yoo geemi taphate taphadhu yoo geemi taphachuun baanee barbaannee bayi. Wiinii lamaan na adabda. Kana yoo taasite na adabda. Hayi. Waa warra koomentii jedhu fuutee haasa'u. Ayyamee dhiisa amma. Hayi ani Bona kiyya qoy isa jala kuno nama jira jala wal gayani hadda wal taaziyaa isaa taa'aran na fakkaate jala wal gayani. Gumaan jiran wallahi nama jiran annaan jiran nama 700 jiran. Akkana yaasinii xiyyaala akkana. Natti waa matee dhufe gaayis natti waa matee gaayis shir na godha shir na godha bannaa taate shir na godha. Gaayis shir na godha mee an du'e shir na godha. Shir na godha.